Mee obbo Kadir, ati akka nama tokkootti biyya Saudi Arabiyaa keessa jiraatta. Akkasuma waraqaa eeyyama biyya tanaallee qabda. Waraqaan eeyyama biyya tanaallee lammii Itoophiyaati siin jetti. Mee wanni tahaa jiru maali? Gartee wanni akka nama dhuunfaa tokkotti, akka nama eeyyama jireenyaa qabu tokkotti sirra gahe maali? Wanni Itoophiyaamummaa keetiin ati dabarsitee biyya kanatti maali? Wanni ammaas warroota waraqaa hin qabne irratti tahaa jiru maali? Wanni kun akkamitti ilaaltamee gabaabsi nu himi? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hordoftoota Shabboo Miidiyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hundi keessanuu bakka jirtanii, mana keessa teessanii warra daawwachaa jirtan, galatoomaa isin jecha. Obboleeyyan kiyya kaasina dhiyeessee fi warri asii waliin dhiyaanne hundinuu galatoomaa. Eegaan jee booda, gaafii obboleessi kiyya na gaafatetti gizeen dabruu, ani akka nama eeyyama biyya tanaa qabu tokkotti dhuguma sodaan ni jirti. Wanni tahaa jirulleen hedduu jira. Ammoo sodaa fi gartee rakkoo tana maaltu fide dura jennee yoo ilaalle, dubbiin asaasa bikka irraa kaate waan qabdu jecha karaa san nu deebisti jechuudha. Saniif rakkoon waliigalaa namoota biyya tana akkuma beekamu lammiin addunyaa tanarraa biyya tana hin jirtu. Akkasuma carraan akkuma carraatti nutis akkuma lammiilee biraa carraaqataaf nama biyya tana dhufe jechuudha. Waan addummaa hin qabnu. San immoo akkasuma namni gartee iqaamaa haaromfachuu dadhabuu fi namni karaa baharaatiin seenus hedduun jiraachuun, biyya tana akkuma Somaaleen seentu, akkuma gartee Eertiraa fi Tigree fi hundinuu seenanitti nutis namni keenya seenee biyya tana dhufa. Rakkooleen amma akka waliigalaatti gizee ilaallu, rakkoo waan kana sodaa tanaa fi dararaa tanallee fidde, rakkoo namni keenya mana hidhaa keessa turuu kana. Namni biyya lammiin biyya biraa Somaaleen yoo qabamtee torbaan tokkotti biyya isaanii galti jechuudha. Waan kana ka godhu eenyu galcha? Embaasii biyya isaaniitu dhufee waraqaa lassibbaasee baasee fi karaa biyya isaanii gaggeessaa jechuudha. Namni kun lammii keenya jechuun chaabbaa dhawanii fi jechuudha, dhugoomsanii fi akkasuma nutilleen zabana dheeraa abbootiin teenya, akaawwan keenyallee biyya tana Haayila Sillaasee irraa kaasee karaa baharaa kanaan dhufaa turan. Biyyi tun biyya gartee kabajaa nu biratti illee, warra abbootii keenya biratti illee qabdu. As keessatti wanni dhaammachuu barbaadu, namni gartee biyya tanaa fi biyya teenya sanillee arrabsuu akka hin qabne dhaamsa dhaama. Biyya tana namni hedduun zabana dheeraa dhufaa ture. Akkasumatti gizee lammummaa ta'e beekan karaa biyya teetis si galchan jechuudha. Warri biyya tanaa xayyaara isaaniitiin. Arrammoo gaafa xayyaara isaaniitiin isaan si galchuu deeman, ati seera hin qabnee biyya tana seente. Mootummaan keenyaas rakkoo mootummaan biyya teenyaa jechuudha. Rakkoo amma koofii kanaa wajjin wal qabatee lammii tanarraa tursiisaa, achuma natti hin fidina hanga gartee wanta jechuudhaan warri embaasii asii kuni jala deemanii waraqaa tana kannuufi dhabu, lesbaasii tana kannuufi yoo dhaban, eessa galchan mootummaan biyya tanaa tun nama kana? Nama bikkatti galchu warri biyya tanaa dhufee embaasiin waraqaan kanniniif eessatti haa galchan? Ummata kana an saahiba kiyya namaan akkaan jaaladhu ka hidhaa jiru, ka waraqaa qabu, ka waraqaan isaa duraa baddee amma hidhaa amataaf waa jiru jira jechuudha. Ka amataaf waa hidhamee dheengadda carraa argatee galee jira. Kana maaltu fide jechuudha? Guutumaa guututti gizeen dubbii sirraa gabaabsu, haruma mootummaa keenya achi deebiti jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa uummata kana natti hin fidina jechuurraa uummanni aariin lammii ta'e tana daangaa cabsitee dhufte yoo ati nurraa hin fudhanne eessa sii geessina jechuudha. Xiiqii keessa seenanii rakkoo adda addaatillee geessuu ni malanii. Akkasuma rakkoo isaan geessan daran rakkoon nuti qabnu hoo, hawaasni keenya kun, namni biyyaa bahee dhufe kun akkami biyya tana keessa jiraata? Wal dhageenya, wal agarraa. Namni keenya akka lammii biraa, akka Baangaalii, akka Paakistaanii, akka Hindiitti mataa qaqqabatee ni jiraata biyya tana keessa. Ka waraqaa hin qabne badii hedduu takka dalane, badii hedduu takka. Osoo lubbuu teenya if dhokoysinee jiraachuu dandeenyu, if kabajnee jiraachuu dandeenyu, hedduu badii adda addaa keessa seene badii tanaaf if saaxile. Amma ta dabarte dabarte, ta taate taate. Amma immoo wanni as aanu maali jennee dubbachuu qabna inshallah. Isinirraa hin gabaabsaa. Wanni as aanu ammoo, wanni harkaanuu qabu maali? Amma mootummaan kun kunoo rakkooleen amma deemaa jirtu kana wajji wal qabatee namni hedduun iyyuudhaan dhiibbaan godhamte ni jirti. Amma guyyaarraa wanni isin gammachiisu, waan guyyaa laman kana keessa dalagamu jiru, namni guyyaarraa namni 2600 akka guyyaarraa galu murteessanii jiran jechuudha. Ittifaaqa godhanii yookaan waliigaltee godhanii mootummaan Suudiidhaa namni 2600 fi waa guyyaatti akka kara Itoophiyaa deebi'u jara imbaasiitirraa information kanaan qaba. Akkasuma ammallee obboleeyyan keenya warra mana hidhaa keessa dhalanii balaaxaarra dhalanii warra dararamaa jiran kanaaf ilmaan isaaniitiif aannanii fi buskuuta waan nyaata waan adda addaa waan akka haliiba waan akkanaa kana asiira geessaa jiran irraa hangi tokko namni walii gargaaree jechuudha duraan kunuun jiru. Saniif inshaallah nuti yoo warri ala jirru kun maal godhuu qabna gizeenii fi gabaabsuu isinirraa. Namni tokko tokko jira biyya namaa tana dhufnee gaara keessa teenyee mootummaan biyya tanaa akkas mootummaan kana mootummaan biyya tanaa dachii jalaa hosi baafte biyya sii keessatti tana jala murree beekuu qabna jechuudha. Hanga rabbiin nu sattaree jiraannu afaan keenya qabannee mataa keenya qaqqabannee bika jiru dalagachuu dhalaanis dhiirtinis. Gaafa immoo riskiin teenya dhumte silattuu addunyaa irraa ni deemna biyya tanaa miti addunyaa irraa ni deemna. Saniif osoo afaan hin dubbanne osoo waan arrabsine osoo waan balleessine nagayaan yoo ka biyya tana deemnu taatellee hedduu bareedaadha. Inshaallah asumarratti isin irraa dhaaba yoo carraan jiraate booda irratti chaala. Kadiriin baay'inatti fakkaata. Egaan sheeka keenya galatoomi waan haarawaa baay'ee tokko galatoomi nuti amma nama tokkotti bareemaa dhageenya malee gonni abbaa dura seenee ifaadha jedhanii mee Ridwaan Adam Kadir bahe ka duraan akka gaazexeessatti afgaaffii nu godhaa ture. Ati immoo maal jetta obboleewwan keettu biyya san keessa rakkataa jira atilee nama biyya namaa jiru. Biyya Suudi Arabiyaa kana keessa namni ilma biyyaa hin qabne hin jiru, fira hin qabne hin jiru. Akkasumas yoo firas ilmas hin qabaanne qomoo keetu achi keessa rakkataa jira. Keessattuu yoo viidiyoo jaraa hedduu dhageenyu Itoophiyaa ta'uu qofaan jibbamnee miidhamne. Kaleessa galgala barruu wayii illee akka argetti nama guddarraa argee jalatti argee olumaa hedduu yoo waraqaan isaa Itoophiyaa jedhu masjiida kaabaa fuuldurallee deebisan waan jedhu booda itti dhufnee agarra salaata akka dhooganii ati waa'ee ijoollee keenya kan biyya arabaa keessa rakkataa jiranii kanatti maal jetta Ridwaan? Kadiir illee deebi'ee irratti fakkaata. Sagalee kiyya hin dhaga'amaa miti. Okay. Akkuma isin jechaa turtanitti wanti ta'amaa jiru waan akkaan nama gaddisiisuu fi miira namaa tuquudha. Kuni gocha argite fira kee yookaan obboleessa kee obboleettii keetirra gahuu miti diina keetirra gahuudhaaf namatti hin tolledha. Ani akka dhuunfaa kiyyaatti sababni guddaa waan kanaa akka ilaalcha nama dhuunfaa tokkotti yoo ilaalu namni keessumaayyuu ijoollee Suudi Arabiyaa baharaan deemu kuni harki caalu jireenya ofii jireenya maatii ofii jijjiirachuuf deeman. Haa ta'uti achuma keessa namoonni siyaasas ta'e wantoota garaagaraa daldaluu barbaadan dhimma siyaasaa keessa galchuudhaan gara mootummaattis jibbamanii yakka hojjetan yakka hin jirre irratti fe'anii akka isaan achi keessa turse. Fakkeenya yoo fudhanne ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtu harki caaltu akkuma anaa fi isinii nama dafqa ofiitiin buluudhaaf deemu haa ta'utu erga mana hidhaa seenanii booda guddaa gabrummaa argisiisaa maal mootummaa akka godhaa wantoota akkasii akkasii miidhaaleen hedduu akka mootummaa illee achi keessaa hin baasne. Walumaa galatti amma furmaata deemu wayyaa furmaanni akka nama dhuunfaa tokkotti kan waamu irratti sagalee keessatti baay'ee osoo hin taane erguma jarri hidhamanii booda dursineetiniin isaanii kiyyuudha. Amma mee ilaala viidiyoo amma dura waraabamee ijoolleen booyaa gadhiise tokko arginaan nu hunduu wajjuu eegalle. San dura namni dubbate tokko achi hin jiru. Eenyu narraa hidhame? Eenyu hiriyaa kiyya mana hidhaa jira? Maali jedhee namni walii iyyee tokko hin jiru. Garuu viidiyoo miira namaa tokko tokko achi as ba'ee jennaan miidiyaanis iyyuu jammare namni dhuunfaanis iyyuu jammare. Maa iyyitan jechuu miti. Dursinee waan kanamaa irratti hojjenne. Obboleeyyan keenya waggaa 1 fi ji'a 7 achi keessa hidhamantu jira. Nama ji'a 3 hidhamee jira. Nama mootu ji'a 2 hidhamee galeetu jira. Kuni sababa isaa ani kana jedhee ibsuun xiqqoo natti ulfaata. Amma yoo suman hin beeku odeeffannoo wayii akka jira nagayetti namoonni ji'a 2 qofa hidhamanii ba'an 3 hidhamanii ba'an kuni waa harkaan kennanii ba'an malee tolli hin jiru. Mootummaan biyya keessanii isin fudhachuu hin hedduu waan ta'eef akka barbaadan ta'a nuyi miti isaantu isin gatee waan jedhu wayiitu achii ka'e akka ijoolleen dubbattutti shorxaa jechuudha yeroo nu baasa jedhanii gaafatan. Mootummaan keessan isin barbaadu nu maal isinii goona callisaa ta'a jedhanii. Kanaaf furmaanni jiru maal inni yoo jenne furmaanni jiru hanga isaan waan tokkotti ba'anii akkuma amma iyyinu kanatti Yeroo qofaaf fedha keessa gallee yoo osoo hin ta'in hanga isaan dhumanii achi keessaa gara biyya ofiitti galanitti sagalee keenya adda kutuu hin qabnu. Itti wacuu qabna jechuudha. Amma fakkeenyaaf torbee kana keessa waca sirriitti gooneen fooyyeen tokko dhufee jira. Akkuma sheetichi reef kaasee ture guyyatti haga nama 2700tu gala. Makkarraa nama 2000 guyyatti, Jiddarraa mootu yookaan Riyaadirraa jechuun biyya nama 700 jedhame. Kuni sagalee keenya kan miidiyaa irratti dhageessaa turretu dhagahame jechuudha. Kanaaf hundi keenyaa sagalee keenya osoo dubbanne Feesbuuka xiqqoo qabaanne, guddaa qabaanne, waan miidiyaa guddaas qabaanne, xiqqaas qabaanne, uummanni kun haga achi keessaa dhumu sagalee haa taanuu fi miira qofaan masakamuu hin qabnu. Inni biraa akka dhaamsa Oromummaatti kan dhaamu namoonni Suudi Arabiyaa keessa jiraattan, keessayyuu namoonni sooshaal miidiyaa fayyadamtan, wantoota haasoftan yeroo odoo of qusataa haasoftan biyya keessa jirtanis laalaa adeemsa biyya sanii qabatuu qaba. Ilmi namaa tokko biyya tokko keessa yoo jiraate aadaa biyya sanii, safuu biyya sanii eeguun dirqama. Mootummaa namaa qofa komatuunis gaarii miti dhugaa dubbachuudhaaf. Akkuma argitan miidiyaa irratti amma dura TikTok irratti waan haasa'amaa ture argitan. Afaan Arabaatiin dhaadannoo osoo godhu dhufanii qaban. Kun illee osoo jalaa bade jedhee of waraabu dhufanii qaban. Kuni maal inni baalagummaa kenna. Kanaaf warra achi jirullee waan kana of qusachuu qaba. Mootummaan biyya tokkoo qusachuun dura. Mootummaan keenya immoo ilaalcha akkamii akka nuuf qabu hin beektan. Kanaaf wantoonni akkanaa kun sirraa'uu qaba. Isin immoo warri miidiyaas ta'e warri miidiyaa hin qabne sagalee kana fedha keessa galtanii qofa hin iyyinaatiniin hanga dhumaatitti, hanga uummanni achi keessaa galuutitti sagalee ta'aafiin dhaamsa Oromummaati. Sagaleen keenya bu'aa guddaa qaba. Guyyatti nama 2700 galuun waan tokko jechuudha. Ammas akka kanaa olitti dabalamee uummanni keenya gara biyya ofiitti galu gochuu qabna. Mee yaa obboleeyyan kiyya, abbaan daa'ima ofiitirraa adda ba'ee, haati daa'ima ofiitirraa adda baatee achi keessatti dararamuu arguu caalaa maaltu nama gaddisiisa? Ani amma dhiyoo kana daa'ima wayii achi keessatti argee akka malee fedha keessa galee jechuudha. Osoo daa'imni sun tee taate hangam sammuun kee siif boqonnaa argata. Jaartii kee irraa fuutee osoo waliin argiyyoo irraa qabamu, mallaqa irratti dalagaa turte dafqa kee irraa yoo qabamu hagam tokko namatti dhagahama yaa jara keenya. Kana walii yaaduu dadhabne. Yaada isaatii ofii qabamee maqaa suuriitti ol qabuun aadidha jedhama. Miti akkasii miti jara. Ana odoo ta'e jedhi bakka oppositi haala saniin uummata kanaa naatoo qabaachuu qabdanii dhaamsa kiyya yoo carraan naga'e itti isin deebi'a. Ammaaf hin gabaabsa. Galatoomi Ridwaan. Kadir bakka kee bu'ee ati neetworkii si baase mee wal jijjiirramoo akkanuma walitti fufulan? Rakkoon qabu ani waan inni amma dhufeef rakkoon qabu dubbattee jirta moo akkamiiti jechuun carraan si ga'e moo? Nan geenne bakka isaa kenne. Okay, rakkoon qabu akkasuma akkuma obboleessi keenya Asliin jeetti, akkuma obboleessi keenya Reediin illee dubbateetti, wanni Reediin dubbate irratti waa xiqqishoo waan dubbachuu barbaadu dubbadhee sittichi dabarsa. Maaliif akkuma inni jee dhugaadha. Amma har'aan tana ijoolleen warri qaamaa qabu embaasii keessa turan. Amma reefuun tana akka sagalee wayii ijoollee waraabdee nutti ergitetti maashaallaa gartee Riyaadirraa akkuma amma reefu Reediin jee namni 700, Jiddaarraa namni 2000 fi wayi akkas akka galu murteeffamee jira. Garuu sheekota akka Sheek Jaabir fa'aa ijoollee gartee warra sheekotii warra gartee biyya tana keessatti manguddummaadhaan beekame warra waraqaa eeyyamaa qabu warri embaasii keessaa maal jechaanii jira. Mee kootaati dubartii akkatti isiin mana hidhaa keessatti deessee balaaxaa shaklaa isiin irra rafaa jirtu balaaxaa nama walumaan beeknan fakkaate moo shaklaatti irra beekna. Shaklaa irra isiin rafaa jirtu laal manuma hidhaa keessatti deesse isii ulfaa isii ji'a 9 faa fuudhanii manatti cabsanii mana hidhaa geessan. Ammaan tan akkuma achi dhayixeen guyya 7 guyya 5 faa teessee achi keessatti deesse ilmoo yookaan achi keessatti dhalte. Kanaaf isinii fayyamsiifna warra mana hidhaati koottaa ilaalaadha. Manguddoon Oromoodha osoo yoo waan ala namni taa'ee dubbatu caalaa isa mana hidhaa keessa jiru kan nuti warri embaasii harkaa jirruutu irra garaa nama guba. Ijoollee kaleessa dheeyxu jaabee ijoollee kaleessa dheeyxe tun waamicha embaasiin taasiseef koottaa nu gargaaraadha ijoollee tana waliin galchinaa jedhanii ijoolleen hojii isaanii tana dhiisanii hojii idilee isaanii dhiisanii waraqata yookaan lasbaasee tana waliin qindeessuudhaaf warra kompiitara Hojjechuu danda'u waamicha waan godhaniif achi dhaquu waan danda'aniif embaasii waliin achi dhaqanii harkanii kootaa isiniif eeyyamsiifnaa mee wooma gartee lammiin Itoophiyaa biyya san keessatti yookaan mana hidhaa san keessatti tahaa jirtu kootaa ejjatee isanii ilaala waan jettan jahaadha jechaa jiranii. Asumaan dhaamsi kun manguddoo Oromoo biyya Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaa keessa jirtaniif akka dhaamsatti isin biraan geetiin jira. Yoo isinii mijjate dhaqaatii waan san ijaan laalaadha. Namichi keessa naafee jira. Namichi keessatti gartee akka malee dhukkubsatee du'aa fi jiruu jidduu jira. Isin jechuu barbaade. Okay, gama obboleessa kiyya Asliitti isin dabarsaa. Mee Asli, gaa akkuma beekamu yeroo baay'ee rakkinni Oromoo irra yoo ga'u namni dura dubbatu, namni dura gartee nu hunda dura warri gartee rakkina irrattis, bal'ina irrattis, gammachuu irrattis ijoolleen Kaayiroodha. Dhugaa Rabbii gitan qabdan, Rabbii umrii isin haa dheeressu. Kanaaf meegaa rakkinni obboleeyyan keetii kun akkatti jabaatee namni isa dhaga'u dhabamee haga kunoo namni lubbuun namaa darbutti wanni nama geessu maali jettee yaadda? Furmaanni waan kanaatu maali? Dhaamsi ati gartee obboleeyyan kee Saudi Arabiyaa jiruuf warra hafeef dhaamtu maali? Gabaabsinuu himi. Kadir, galatoomi. Rakkinni yaa'u bu'uurri rakkina dilas illee miti. Wanti jedhan nama dhiba beektaa ijoollee Suudii Arabiyaa kana tokko rakkoon bu'uura waan kana kaase seera biyya sanii walaaluudhaa jedhee amana. Obboleewwan kiyya akka Suudii Arabiyaa jiran warri qabamaniif warri ala jiranillee tokkoffaa namni Suudii Arabiyaa keessa jiraatu kuni waan sadiif deema. Wanni isaan beekuu qaban waa takka qofa. Sadiin achi deemaniif gaafa biyya san deemanii karaa seeratiin haa ta'u karaa seera alaatiin inni tokko biyyi sun biyya kaaba Rabbii keessa jirtu haji godhuu deema. Inni kun umraa godhuu deema. Inni sadaffaa mootu dalagatee uf jijjiiruuf deema. Kaayyoon biyya san namni deemuuf tanuma sadiin. Yeroo achi ga'e mootu biyyi sun maali waan jedhu osoo xiqqoo hubannoo qabaatanii bareeda. Biyya san keessa gabaabumatti yoo ibsine abbaan biyya saniitu dhalataan biyya saniitu arabnu mirga nyaatee dhuguu malee mirga biraa hin qabu. Kana isin hin beeytanii anillee amma tokko Su'uudii taa'eera. Namni biyya san keessa jiru waa'ee siyaasaa waa'ee maalii no hin danda'u. Mirga nyaatee dhuguu qofa qaba. Waa'ee mootummaa dubbannaan boolla si kan jechuudha. Kanarraa kaanee ijoolleen keenya ijoolleen Su'uudii kun isaaniin hin malu. Gara laafodha. Rakkataa gargaaru. Biyya ofii gargaaru. Abbaa fedhan gargaaru sii galee kun isaaniin hin malu ture. Erga ta'e mootu yoo qabaman galuun homa jiraati. An amma yeroo 11 nama Su'uudii irraa gale qabamtee torbaan yoo akkam turte 15 akkam yoo waraqaan si jala bade baatii 2 fa'aa turte duraan. Garuu yeroo amma yoo dhageenyu ka waggaa 5 fa'aa jiru jira jedhan. Duraani gaafa mana jirtan an amma Kadiirin dha'ee yookiin buruuysee yoo qadiyyaadhaan mallas hin seene manni hidhaa wayii ka qadiyyaa itti mallas ka ijoolleen yeroo baay'ee itti yookiin waa hatee seene baatitti 150 hoo 50 waan akkasiitu sii kafalama. Waggaa 5 kana hidhamtee yookiin waggaa 1 hidhamtee qadiyyaa kee xumurtee gaafa baatu waan galteetiin wayiin godhattu qabdu. Amma karamarraa qabamtee manuma keetii qabamtee dalagama keessaa qabamtee waggaa 2 waggaa 3 hidhamaa jirtu si galee. Kanaaf bu'uurri waan kanaa maali? Lammiilee Itoophiyaa kanatti mootummaan Itoophiyaa karra cufachuudha si gala. Duraan gaafaan Su'uudii jiru lammii yoo qabame achi keessatti kara galu hin qabne achi keessatti dararamu ummata Barmaati. Shumeessii duraanii lakkoofsa 16tti hidhamti Itoophiyaa yeroo baay'ee 16tti itti dhufna kara galan hin qabanii achuma keessatti hidhaman. Akirarra mootummaan dhiifama godhee fi mana faa iqaamaa faa bilaashitti akka waan kenneefiti amma. Amma mootummaan keenya kun ummata ofii kana Itoophiyaa innaas qaddimaallannu wadafiitti hedaalachi jedhaa lammii isaa kanatti karra cufate. Yoo mootummaan kee karratti cufate mootummaan biyya biraa bakka si geessu hin qabu. Seera isaanii yoo cabsite si hidha si galchuuf immoo mootummaan kee si fudhataa hin jiru. Carraan ati si mudatu carramu ijoollee keenya mudataa jiru kana jechuudha. Biyya san keessatti yoo waraqaa qabaanne ati hin qabamtu. Haa balleessitu, haa tolchitu, waan feete haa ta'u. Hin qabamtu. Qabamtu mootu biyyi itti si galchu yoo hin jiraanne yoo mootummaa keessa hin fudhanne carraan homa kana mudatu si mudataa jechuudha. So kanaaf amma mootu maaltu waan kana baay'isee waan jedhu irratti Inni tokko waan tokko itti fayyadamuu wallaala ijoollee keenyaa kunillee balaa kanaaf kakaasa. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne Arabni miidiyaan Araboonni jaalattu tiktookidha beekta. Tiktookii isheenis qeesinis dubartiin dhiirri isaanillee tiktookii keessa oolan. Feesbuuk irratti Arabaa gafeete yoo waa jette nama takka takka taree tareetiin hin qabatu. Tiktookii isaan bakka bashannanaati gaawwaa dhugaa keessa deemanii ilaalan. Viidiyoo ati afaan Arabaatiin waan tokko waan badaa jiraan jette yooma isaan jara bira gaasii galee. Amma akka fakkeenyatti yoo fudhanne guyyaa sadi dura ijoolleen hedduun asli nu ficcisiisuu daa'imnaan jedhan. Ani viidiyoo wayii tiktookii irratti hojjedhee ture. An garuu ijoolleen warri na komatanillee akka na hubattan ani waan badaa dilas hin jenne. Uummanni kun haadha qabaa, maatii qabaa, abbaa qabaa, dalagachuu dhufanii qabii yoo qabde mootu biyya galchi minaamin waan jedhu akka kadhaati. Haa ta'u fuulli kee diimadhaa onneen kee maa gurraachataa jedheen. Mucaan tokko mootu guyyama sanatti fakkaataa yoo dhiira taate jedheen. Yaa shorxaa Su'uudii yoo dhiira taate kunoo gaara akkana akkana jira kootu minaamin jedhee dhaadate. Osoo inni tishartii san ofirraan baasin dhaqanii qabanii jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya ka mana madaam jirtan, ka ala jirtan, mana ijaazaa jirtan, bakka dalagaa garaagaraa jirtan osoo mootummaa biyya fedheetu haa ta'u afaan ormaatiin, afaan arabaatiin haa ta'u afaan namni faamuun biyyoonni garaagaraa faamaniin osoo arrabsuu baattanii bareeda. Waa'ee tiktookii kanaan amma duraan Su'uudii keessatti baay'inaan dhiira qofa qabamu, dubartiin hin qabamtu. Amma sababni dubartiin daa'ima wajjin mana hidhaa keessatti rakkataa jirtuuf, ta ulfaa qabamaa jirtuuf, deettuun qabamaa jirtuuf, karri caccabaa jiruuf waan duraanitiin ala waan tokko balleessanii miti. Waan tiktook irratti ijoolleen afaan arabaatiin biyyoota arabaa arrabsituuf sii galan. Haraqee amma sababa kan haraqee baasuu yoo taate duruu baasan, dhuguuf yoo taate duruu dhugan sii galan. Wanni kun ijoollee teenya ijoollee Oromoo miidhaa jira. Haraqee baasuuf afaan arabaatiin araba arrabsuun Oromoo miidhaa jira si galee. Oromoon yoo mallaqa ofiitiin akka shabaaba arabaatitti bitattee dhuyde malee Su'uudii ani haga tokko ni beeka. Baasuun beektu haraqee baasuun farshoo baasuun beektu. Ruuza gaarii hojjetuun beeku namni keenya kan Oromoo jala keenya. Timira ambaati akaabuu fi re'ee eeguu gaala eeguu malee marbu'aa ofii dalagachuu malee kan magaalaa jiroo taate leemuziin ofii oofuu malee ruuza bareedaa tokko nama meeqatu bilcheessee beeka dhiirri Oromoo sii galee. Waan kana ka kubzii walitti shamseetiin hin baasu jara ka shabaaba arabaatitti gurguramu jara gizee balaan dhufe mootu waliin qoodamna jechuudha. Maqaan Itoophiyaa jedhu kun biyya keessa biyya alaatti illee nu dararaa jira. Soo kanaaf dhaamsi kiyya hamma danda'ameen ijoolleen keenya ka biyya arabaa jirtan warri mana hidhaa keessa jirtaniif ala jirtanillee afaan arabaatiin araba hin arrabsina. Irra namaa taruun beeku. Uummanni faaruu jaalata malee arraban jaalatu sii galee. Kanaaf hamma dandeettaniin arraba keessan uf dhooguudha, qusachuudha. Sagalee ta'uuf yoo feete karuma dandeettu karaa nagayaatiin, karaa kadhachuutiin, karaa duraan seenaa Itoophiyaa fi Su'uudii walitti qabdu yaadachiisuudha. Waan baay'ee jedhamuu danda'ama. Akka fakkeenyatti yoo isinii kaasuu barbaachisaa ta'e Su'uudii keessa dur osoo gaasni hin bayiniif waggaa 40-50 dura Itoophiyaa irraa zakaan bayamaafii ture jechuudha. Yoo amma Su'uudii keessa warri jiru yoo gabbaatee maashillaan bitadha jette maashillaan Habashii jedhama. Maqaan Habashii jedhu kun duraan Hayila Sillaasee fi Abbaan Jifaar faanti zakaa itti baasaa turan uummata kanatti. Kanaaf seenaa Najjaashii fa'aa kaasuun hin danda'ama. Waan akkas akkasiitiin kadhadha. Nuti gaafa qabeenya qabnu, gaafa isin gaaza hin qabne, gaafa isin rakkata, gaafa dachiin teessan tun ibidda malee waan biraa hin qabne kunoo akkatti boqqolloo isinis sadaqachaa turre. Harkuma sani addunyaa yoo mul'atan yoo mul'atan duniyaan fixeensa ganamaati. Duraan nutu isin caala ture, har'a nu caaltanii. Re'ee teessan isin eeguu dhufaa jirra. Gaala keessan isin eeguu jirra. Yaa ummata nabi, yaa ummata Qur'aanni keessatti bu'e, yaa ummata haramni Rabbi keessa jiru. Jedhaa kadhaa. Kun ergaan kun warra afaan arabaatiin araba arrabsuuf si galee. Akka fakkeenyatti isin amma Su'uudii warri jirtan na taazabdanii Kadiir lamaan jechuudha. Kadiir lamaanuu mee araba jabaa umrii 60 olii wallaahi gaafadha. Ani ammii kiyya kan duraan bira dalagu maaliif Habashii jettanii jedhee gaafannaani naan jedhe. Gaafa ani ilma kiyya ka hangafa jaartiin deettee mana jirtu andirree xiyyaara dalagaa jedhe. Ummata keessan ka biyyarraa dhufu kana harkaa bachoo kubzii kana hatee ilma kiyya kana ittiin guddifadhee naan jedhe. Boqqoolloo kana mootu duraan Hayila Sillaasee keessa fixrii zakaa alulkayri nutti baasuu turanii jedhe abbaan Jifaar Hayila Sillaaseen faanti. So kanaaf kun ragaa qabatamaan lafa jiru. Jaarsi umrii 60 olii Araboonni hundi hin beekan Su'uudiin maal akka taate. Kanaaf yoo kadhachuu barbaaddan seenamaan yaadachiisaa kadhaa malee Araba hin arrabsina. Arabni aslan faaruu feeti. Amma bakka dalagaa tokko yoo jiraatte yoo ati ofirra garagaltee ilaalte si ariiti. Damoota si dhoggatti. Yoo ati dalaguu baatte haadir, maashi, yaa mudiir, yaa madaam, yaa ammu, yaa akkasii jetteen garaa laafaa deemti. Birrii faa ziyaadaa sii kenniti ni galee. Aadaan Arabaa, sammuun Arabaa akka sammuu daa'imaati. Sossobaa barbaaddi. Akka sammuu dubartiiti. Kolfisiisuu barbaada Arabni. Yoo ati fuula gurraachisite, yoo arrabsite, sitti xiiqa'eetiniin waan hin taane warra harka jirurra raawwata. Simmoo yoo si qabellee waan hin taane si godha waan ta'eef please ijoolleen keenya kan biyyoota Arabaa jirtaniif biyyoota garaagaraa jirtan afaan Arabaa beektan Araboota akka afaan Arabaatiin arrabsine anumarraayyuu kaasee jechuun barbaada. Gama biraatiin immootu ijoollee keenya kan mana hidhaa jiran dhugaadha. Dararaa keessa jiru, rakkoo hamaa keessa jiru. Kanaaf warri imbaasii waan jarri jedhaa jiran kana yoo rabbi dhugaa godhe, rabbi dhugaa haa godhu. Gahaa miti silaa namni 2000 guyyatti galee waggaa meeqatti achi keessaa dhuma silaa hin danda'amu. Yoo namni darsoo malsi ta'e beektaa bishaan boombaa keessatti ta'e namni keenya kun biyya Arabaa kanatti asirraa namni 2000 yoo gale 3000tu baaran dhufa waan hin nama dhiba. Kanaaf hamma danda'amee akka namni keenya baay'inaan galu irratti dalaguun bareeda. Ijoollee keenya mootu ka abbaa warraa irraa qabamee haati mana ilmoo abbaa warraa irratti galtee biraa qabamtee dhukkubsataa jira mana keessa. Gabbayee akka itti waa nyaatu dhabee sodaatu jira. Ka dubartiin kophaa jirtu jira. Warri immoo carraan isin hambise kun yoo isin mijate qaamaan dhaqanii dubbisuun silaa ulfaataadha. Arab hiriyoota leemuziina warra oofan yoo Itoophiyaa ta'uu qofaan xiqqoo dararaan jiraatellee lammii biraa warra beektanitti warra mushaawaraa kanatti bilbiltanii fi ijoollee mana keessatti kan mana hidhaa osoo hin taane mana jireenyaa keessatti gabbanii waan nyaatan waan dhugan fudhachuu dadhaban akka wal gargaartan isin jedha Kadiir kenna galatoomi isinitti dheeresse. Tole dhugaa dubbachuuf asliin waa baay'ee kaasee waan silaa dubbatamuu qabu hunda dubbatee jira. Rabbi sirraa jaalatu galatoomii isin jenna obboleessa kiyya. Mee Kadiir wanni amma hojjetamaa jiru wanni ati quba qabdu maali jechuun fakkeenyaaf ati yeroo hedduu warroota gartee akka sheekotiillee gaa namoota silaa beekamoo waliin wal qunnamtiillee si yeroo hedduu godhu si harkaa ulamaa'iillee tabiyya tanaatii fi tabiyya keessaallee yeroo hedduu si waliin wal qunnamu si harkaa. Mee wanni hojjetamaa jiru maali? Wanni silaa amma namni 2000 fi guyyatti galuu ja'an kunoo waan qabatamaati. Maaliif yeroo hedduu ani wanni kun waan amansiisaa miti anaaf. Yeroo hedduu waan akkanaatu kennama. Fakkeenyaaf maal godhuu turan? Gaafa nuti asii rakkina tokko rakkinaa jireennee kaafne nama 228 galee jaanii TV OBN faadhaan dabarsan. Nama shawwaduu turan, qalbii namaa hatuu turan, warra isaan deeggaruu faa keessattuu akka isaan waan kana nu dura dhaabbatan godhaa turan. Kunoo mootummaan nama galchaa jira akka inni nuun jiru godhaa turan. Amma deebi'anii warrummaan mootummaa deeggaruu sanuu baay'ee warri nu caalaa rakkachaa jiru isaanii jechaadha. Kanaaf mee wanni gartee tahaa jiru, wanni gartee ati quba qabdu, wanni jiru, wanni qabatamaa maali? Keenya isin hundinuu galatoomaadha. Reefu dubbadhee ture akkuma gizee baate sanii akkuma obboleeyyan keenya na dura ja'anii wanni amma ja'an kun dhuguma Raasabbaaseen yoo xiqqaate kaleessa qofa nama toora nama 500tiif kennamee jira. Information namoota dhugaatirraa kan hin dhagee jechuudha. Saniif dhugaa amma yoonii fi beektaa dur kijibaa fi gartee waan takka takka shafaafananii yookaan irra dabruun ni jirti. Laakiin amma immoo akkisan nama hin baasu. Maaliif warri biyya tanaatis waan nama dhiisaan jirre jecha. Mootummaanis amma mootummaa Itoophiyaa kunis mootummaa amma gartee filannoodhaan filannoo maqaatillee haa ta'u, dhugaatillee haa ta'u mootummaa lafa qabachuu deemu waan ta'eef amma ajandaa isaa yookaan kaayoo isaa ka duraanii kana ni jijjiira jedhee yaadna. Saniif kanaa wajji wal qabatee uummanni hangi ja'ame kun ni gala jennee yaadna. Kuni amma hangaluu miti kan na dhibe. Namni gale kun akkuma asliin na dura dubbate namni yoo arraa asiin gale annamaan beeka qabaatii lama dura. Koroonuma kana keessa qabamee ammaan tana Yaman jiru jechuudha. Namni keenya ilaa yoom osoo rakkoo dila tana arku ammas zooree biyya tana dhufa. Tokkoffaa wanni nuti dubbachuu qabnu kana gartee akka gaariitti walii dhaamuu qabna. Nuti warra as jirru kun dhuga izee makiinaa ooftee makiinaa bareedduu bira dhaabbattee footoo kaatee dabarte wanni akkanaa gartee waan bareedduu nyaatanii waa post godhuun dabarte. Amma lubbuun na baasii keessa jira namni. Kan iqaamaa qabu kan iqaamaa hin qabne. Saniif kuni warri as deemtan wallahi biyya teenyatti guurmooyne yookaan kuulii dalayne biyya teenya jijjiiramu. Mootummaa kana yoo hin jaalannellee yaaqi namni dantaa gartee abbaatutu ifirra qaba jaanii wanta kee jiruu ta'e jiraachuudhaaf if sirreessitee waan silaa gootu san hunda dhiiftee biyya tana itti gallee waan silaa barbaadu ta booda jijjiiruu feetu sanu biyya keessa jiraatee jijjiiruutu irra sii wayyaa. Asla wanni nuti jijjiiru takkailleen hin jirtu, nuti wal nyaachuudha dalagaan teenya. Saniif gallee kuulii teenya haa godhannu. Warri as deemtan tokkolleen as hin deeminaa, tana dhaamsa akkasin naa qabadhaa. Kabiraa akkuma asli reefu dubbatee obboleeyyan namni mana hidhaatti irraa hidhame abbootiin manaa abbootiin isaanii jaarsi isaanii irraa hidhame hedduu jira. Kaniin an beeku hedduu jechuudha. Hedduu jira. Akkasuma namuu ollaafitti wal beeka. Namni waraqaa qabu gabbehee ammaan tana dukkaana irraa waa bitachuun jabaatee jirti. Obboleeyyan namoota ilmoo harkaa qabu takkaa fi lama ilmoo takka lama harkaa qabdu taan tagaraa qabdu jira. Uummata kana hadaraa gargaarsi biraa tokko haa dhaabbatu. Warri mana hidhaa yoo heddumminaaf rakkatan yoo heddumminaaf zahamaa ta'anii oowwii isaan fixee dhuman malee uleedhaan dhumutti hin jiran, beelaan dhumutti hin jiran. Yoo xiqqaate nyaataa dhugaatiin ni kan namaaf jechuudha. Warri immoo beelaan dhumu warra mana jiru kana warra gabbee akkatti bitatu hin qabne warra kaarabaa yoo itti dhaame fakkeenyaaf mana mukayyafa firraa kafaluu dadhabdee kaarabaa yoo sirra dhaame daqiiqaa 5 ilma wajjin ati imma kafayyaa qabu kun mana keessa daqiiqaa 5 keessa taa'uu hin dandeessu. Oowwoo biyya tana. Tana warra kana haa addunyummaanuu ija as deebisnee rakkoon bikka jirtu ollaan ollatti namni bikka dalagaa jiru kanarratti haa dalaynu hadaraa. Sadaffaa irratti kanneen dhaammadhu gartee haalli amma jiru kun yoo mootummaan kun ka hin galchine taate uummata kana dippiloomaasummaan gartee biyya teenyaatii fi biyyoota ollaa kana jiru wajjilleen hedduu addaa kutamaa deema. Mootummaa kana warri deeggaruu fi warri mootummaatilleen warri mootummaa by the way niin beeka ani warri mootummaa dhiyaatu warri Abiyyi dhiyaatullee akkuma naafetti social media hordofanitti hordofanii waan kana dhugumatti Abiyyi yoo jaalattan dippiloomaasiin addunyaa tanaati wajjin akka ilaaqaan isaa toltu irra dalagaadha jenna. Maaliif jennaan haalli amma jiru hedduu sodaachisaa biyya teenyaafillee nuufillee biitti teenya san yoo badde hammaattu yoo bikka feene jiraanne biyya teenya sanii galuu feena yoo biitti jiraatte itti galla yoo biitti jiraatte jiraanna. Saniif waan kana warri gartee dandeettii qabdan warri haasoftanii nama dhageessisuu dandeessan warri gartee namummaan itti dhageeffamu waan kanallee akka irratti hojjettan dhaamsa isinii dabarsa. Inshallah obboleeyyan kiyyaa wanni jiru ammaaf kanuma yoo gartee chaansiin biraa jiraatte yookaan carraan biraa jiraatte yeroo biraa bal'inaan inshallah walitti chaana hanga gartee hawaasni keenya asii galee gammachuu gartee rabbi nu dhageessisu nutillee biyya teenyatti nagayaan gallee rabbiin gartee biyya san nu jiraachisutti asumaaniin gartee nagaa isin dhaammadhaa nu afeeruu keessaniif shabboo miidiyaa fi akkasuma aslii akkasuma obboleessa keenya Kadiirii fi akkasuma obboleessa keenya kaanilleen hedduu galatoomaa rabbi isin irraa jaalatu nagaattiin isinin jaa. Okay, galatoomi. Mee Ridwaan obboleessi keenya galatoomu Kadiirillee hin baay'inatti fakkaata. Isinoo dhumarratti maal dhaamattan? Dubbatamu hundaa dubbattaniitii jirtanii haa ta'uti akka dhuunfaa kiyyaatti wanni taajjabe tokko maal inni amma dura qondaalli mootummaa tokko waan wayii dhaabee ture. Innis maal inni waa'ee buqqaatota Saudi Arabiyaa dubbatamee gaafatamee jennaan eeyyen mootummaan hanga danda'ee galchaa jira. Haa ta'uti yoo nuti har'a 200 galchine 400 gama bahaaratiin jalaan deebi'a. Kanaafuu yeroo hunda taphachuu hin dandeenyu jedhe. Achirratti maal inni mootummaan kun uummata kana galchuu hin barbaadu. Dirqamee akka sanuu dippiloomatiin adda addaa akka irraa hin jirre mootummaan Saudi Arabiyaa fa'aa xalayaa itti godhee waan galchuu natti fakkaata. Uummata keenya dhaamsi an dhaamu yaa jara keenya riskiin harka rabbiiti malee harka Suudii yookaan harka namaa hin jiru. Maaliif isin hin jedhe rabbi lubbuu teessan tana dararaatiin tujjaaromaa hin jedhe lubbuu teessan tana rahaa godhaa jireenya dabarfadhaa. Dirqama Suudii yoo ta'e sii taruu dhabuu hin dandeessu. Dirqama Suudii yoo ta'e makiinaa keessa taa'uu hin dandeessu. Yoo asii si galchan bakka lubbuun kee hireen kee citu argitanii achitti hin deebi'aa jara keenya. Maaliif? Dararaa akkana jiru argitu. Dararaan mootu mana hidhaa Suudii Arabiyaa caalu tokkoffaan galaana hagas ga'u sanirra deemtee lubbuu kee halaayittee qurxummii san darbitee ammas deebitee achiin deemnuyyuu sirriin biyyaa jara kenna. Riskiin Suudi Arabiyaa qofa jirtu dhugaa rabbi isinii hima. Maal nu as biyya waa takka hojiin hin jirre kas jiraataa hin jirru. Maaliif osoo biyya tanaa riskiin nu qabdee nu galchanii asitti hin deemnu maaltu nu deebisa. Yoo waa achitti si haftellee jireenya kee abboo rabbi si bal'ise barbaadu biyyatti yoo roorroolleessitti jiraatte biyya firiidamii qabdu deemu. Inni biraa inni isin kaastan keessatti biyya nama tokkoo keessa teessanii waa'ee biyya nama sanii haasa'uun akka uummanni keessayyuu ilaala keessayyuu wal dargaggeeyyii daa'imman haati daa'ima hojii katararamaa jirtuuf maanguddoon guddaan hajjiidhaaf achi dhaqee katararamaa jiruuf dhukkubsataan kan dararamaa jiruuf quufa dargaggeeyyii gariiti. Maaliif siin jedhe biyya ambaa keessatti biyya waa'ee yaamne keessatti farshoo baasuun muuziqaa humnaa ol halkan iyyisiisuun fasaada garaagaraa gochuun shugguxii baadhatanii deemuun albee baadhatanii deemuun biyya ambaa keessatti akka miskiinan kun dararamuuf sababa guddaa ta'e jechuudha. Suudi Arabiyaan amma lafaa kaatetti biyyi birallee jirti, Sumaalellee jirti, Eertiraallee jirti, Keeniyaan jirti. Lammiin addunyaa kanarra jiru biyya san kan waraqaa malee jiraatu hin jiru. Maaliif Itoophiyaa irratti ilaalchi hamaan godhatame? Badii uummata kaanitirraan adda taate wayii waan jirtuuf kana of qusatuu qabu dargaggeeyyii fi yookaan finxaaleeyyii gariidha jechuudha. Sababa kee haati daa'imaa dararamaa jirti. Walirrallee qabuun gaarii miti beektaa. Sababa amma namni hidhaa jiruuf jecha haqa jiru shaffantee kaan bahi jechuun sirrii miti. Mootummaa qofallee qomatu sirrii miti. Badii kun Itoophiyaa irratti maa ta'amellee jedhamee yaadamuun gaarii. Minciin badii kanaa jalqabni badii kanaa maali? Kunis sirratuu qaba jechuudha. Kanaaf riskiin harka rabbii jirti lubbuu ta'e hin dararin, lubbuu hawaasa hin dararin, lubbuu daa'imman akkasii dhalataa jirtu san hin dararin yaa uummata keenya. Of sirreessinee haa jiraannu. Jireenya meenumarraa ilaala nuti amma biyya kana keessa jirru. Takkaa nuti waa'ee biyya kanaa dubbatu namni yoo arge jiraate ragaa nuti ba'a. Hin dubbatu. Hamaan jiraate gaarii jiraate hin dubbatu. Maaliif? Kan jirru biyya ormaati. Kan haasofnu waa'ee biyya keenyaa qofa ta'uu qaba, waa'ee jireenya keenyaa qofa ta'uu qaba. Beekuu qabna akka rakkoo keessa jiru. Biyya ammaa jiraatu nu bara rakkoodha. Namni waraqaa qabu nuti amma waraqaa UN nu kennite qabna. Waraqaa kanaan hin dubbannu. Kana jechuun maal jechuu? Biyya ambaa akkuma biyya ambaatitti jiraatan. Sababa nuti rabbashnuuf miskiinni maanguddoon daa'imni dararamuu hin qabdu kana beekuu qabna. Dhammootu yoo rabbi biyyatti isin galche deebi'uuf hin cinqamin yaa uummata. Deema abboo biyya bira biyyi baay'eedha bara. Achillee mallaqaan deemta asillee mallaqaan deemta natsaafatti deemtu hin jiru. Yoo didame biyya keetitti of jijjiiru. Ganaa bahaara lubbuu kee dararta yooma duutayyuu itti gaafatama. Lubbuu kee ofii halaakatti kennite kan oduu ijaan argitu bahaara oduu ijaan argitu shurxaan osoo akkasitti ariitu. Inni dhumarratti danda'amu yoo jiraate erga rabbiin fide erga waan kana rabbiin fide yeroo shorxaan isin qabuuf deemtu ani amma mucaa kaleessa du'e jedhan wayii yaadadhee rabbi isaaf araaramu erga si qabuuf deemanii riskiin teessii dhumatu beeku beekitii dhaabbadhu jala poolisa afaanitti hidhatee deemu jalaa fiidee lubbuu kee halaaka godhisaa fi wanni si darbu yoo jiraate qabeenya yookaan mallaqa lubbuun kee takka daran hin deebi'u gaarii dalagattee deemtu dalagattee immoo situ beeku. Kanaaf guyyaa kaleessa fi dhiyoo kanallee osoo shorxaa jalaa fiigan rasaasan dhaamanii lubbuu ofii dhaban. Kanaaf jara kenna waan akkana isinitti taa'amu dhiyoo qabamtan hiree teessantu uumatee nutummaan Oromoo akka dandeenyu sagalee isiniif taana fiidanii shorxaa jalaa lubbuu keessan hin baasanii wantoota sirreeffamuu qabu sirreeffadhaa nutillee akka Oromootitti isiniif iyyina isiniif dhaabbannaa kanuma isiniif dhaaba turtiin hojii gootaniif shabboo miidiyaa ta'e nutis isinis galatoomaa isinii jedha ani geeffadhee jira doktor. Egaa Redii Adam galatoomii dubbiin tama ati haga ammaatti jedhaa turte sanii wanti hafe hin jiru. Obboleewwan keenya ka Suud Arabiyaa irraa nu waliin gaafiif deebii godhan Kadiir lamaan Kadiir Muqiimatii fi Kadiir Abdallaa akkasuma Redii Adam haa galatoomanii. Wanti itti dabalullee hedduu hin jiru yoo namni namaaf qoricha ijoolleen keenya ka biyya Suud Arabiyaa keessa jirtan isin wal beeytanii dhugaadha akkuma reefe Kadiir jedhe amma ka hidhaa jiru caala ka ala jiru rakkoo keessa jira ka hidhaa jiru amma. Kara bahetti illee bahu akirri isaa galiinsuma yoo rabbi umrii dheeresse rabbi raaffisee fi nagaan biyya abbaa isaaniitti haa galchu. So kanaaf ijoolleen keenya akka biyya Suud Arabiyaa jiran biyyoota garaagaraa jirtanillee please Suudii har'aa miti har'aa akka jabaatanii gaafuma nagayaa gaafa yoo waa balleessitee hidhamte mana hidhaa keessatti damooza sii kafalan. Gaafa namni tokkochi rukkuu jirtu nyaatu tirii guutuu kophaa isaa nyaatu sanuyyuu deddeebinee hifannee kakannee ofirraa itti dhiibne jechuudha. Obboleewwan kiyya ani isiniin sobaan jiru an akka asliititti nama marraa hedduu xiqqaate marraa 10 ol deebi'e. Akira isii kakadhee yaa rabbi yoo haftaamii na gootee hajjiif na geessise malee Su'uudii dalagachuu nan geessin jedhee kakadhee namaaf jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya namni carraa biyya sanirraa kara biyya keetii galuu argatte yoo rabbiin si laaffise akka nama kamiitu hajji na umraa godhi hajjiif umraa godhi deemi. Ni dalagadha jettee deemtee lubbuu ta'een halaakin baara yoo baate saharatti du'uu mala sahara yoo baate huduuda irratti rasaasaan dhaamuun mala san bira yoo dabarte kunoo qabamtee rakkataa jiru obboleewwan keetii. So kanaaf obboleewwan kiyya riskiin rabbii bal'oodha. Su'uudii qofa dhaqxee fi hin tujjaartu biyya biraa deemte fi hin yoomtu mallayni biyya sanillee hin barakatu haga ammaatti nama Su'uudii dalagatee biliyeenara ta'e hin agarre anillee dhaqee homa kee homa gaafa Su'uudii qabu sanarrallee qaba. Waan ta'e biyya kamuu yoo deemte ima jiraatta biyya keellee yoo teette ima jiraatta gaafa rabbiin si dabarte biyya kamittuu siif dabarti. Gaafa rabbiin si yoomse mootu biyya feete yoo jiraatte ima yoomta. Ka sa'a kana Su'uudii keessa jiraate ka shorxaan isan argin ka waan nyaatee bulu hin qabne jira. Ka shorxaayyuu quba hin qabne jira jara keenya. Kanaafi obboleewwan kiyya warri hidhaa jiru rabbi haa baasu. Warra mana jiru walii birmadha. Warri mootuu galtanii biyya keessa jirtan gama Su'uudii kanallee deemuu isa karaa baaratiin karaa seeratiin deema biyya kamuu ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo karaa seeratiin deemaa isiniin jechuu barbaada. Shabboo miidiyaan carraa bal'aa kana nuu kenne dhimma obboleewwan keenyaa irratti akka dubbannu nu affeeruu isaatiif haa galatoomu. Ammallee teeknikaa karaa teeknikaatiin haga ammaatti nu waliin turuu isaatiif baay'ee galatoomfannaa guyyaa gaarii nuuf qabaadhaa. Baay'ee.